Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa ni beeytani? Maqaan isaa eenyu? Ahmad eenyu jeemee Ahmad san? Eh? Kootu. Koo badhaasa qabda. Kootu. Kootu. Namni hedduun maqaa Ibnu Taymiyaa hin beeku. Ibnu Taymiyaa qofa ta'uu beeka. Maqaa isaa hin beeku. Inni kun ammoo maqaa Ibnu Taymiyaa beeka. Wallaahi nama taphaatii miti, maashaa Allah. Galatoomi, eenyu maqaan kee? Ammaar. Ammaari? Aboo taa'e. Na gammachiisumaaf moo maquma dhugaati? Maquma isaati? Aboo kun maqaa kiyya qaba. Badhaasni ta'uu qaba. Wallaahi badhaasni ta'uu qaba. Aboo kun maqaa kiyya qaba, subhaanallah. Badhaasa keeti ayyaa? Jabaadhu ayyee? Akka Ammaar ibn Yaasir Rabbi si haa godhu. Aboo akkam isa dubbii walii qajeeltee eeggal. Subhaanallah.